Kiyya, yaa Rabbi kiyya, yaa Rabbi kiyya, akkuma ishiin bareeddu tanatti ilmoo babbareedduu gadaamessa ishii keessaa baase, yaa Rabbi, biskuta. Amiin, amiin, amiin. Maal akka kofalchiisa? Maal maali kofalchiisa? Aboo, jaartii jaartii namaati, intalti intala teenya, intala biskuta ilmaan itti itti dhallaa dhaabbadhu gaa wayi. Inde maal taate bareedu? Ati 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 micaa tokkon dhaluudha deema, ishiinis intala bareedduu haa dhaltu, absi gaa walitti fuusifna. Uummata koomeedii. Ibsaan bareedaadha miti ree maal? Ibsaan ni jira, eessa kutee jechuun ajaa'iba qabdaa zamaanu. Ajaa'iba maaliif amma bayanii hojii maal waliin jette micaatu soomana qabdu? Aboo, kun achillee deemee akkana godhate, Rabbii si araarama wallaahi. Silkii Ati Rabbii si araarama, obboleessoo. Taa'i, silkii tanarraa gabbu'i. Taa'i. Taa'i maamma bayanii hojii. Astaghfirullah al-azim. Aboo, ofii silkii lallaaqaati. Namni istighfaara godha jennaan silkii lallaaqa. Aboo, quraana qara'u jira kiyya. An silkitti nabiyyi. Mee maayikii afaanuma nagaatiin Rabbi si haa milkeessu jehimmee du'aa godhe miyyoo tanaaf. Harmee qaban. Ee Harmee. Taraa mee taruma shan du'aa bareedduu takka irra irra naana. Tara meeqa maayiti yoo kara tara 1000 jetti Rabbiin Yaa naa kenna siin obboleessa naa kiyya, kenna. Taraa 100 hanga duniyaa tanarra jiraattu akka ishiin jireenya gaarii jiraattu nurraa du'aa itti godheef wayi inde. Ati bar du'aa teetu dhaga'uu dhiisanii fiizii goote. Hayyee, mee ishii fi abbaa mana ishiidha akka Rabbi iddoo tana dhaabu du'aa nurratti godhe. Aboo, eenyu? Maayikii fi ibsaa akka Rabbi Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Si jalaan qaba jeetan bar. Bakka san Maasha Allah, maasha Allah, wallahi Rabbiin nuura isaa tokko si ibsee jira. Maasha Allah, wallahi. Erga achi deemtee iftee jirta wallahi, yaa obboleessa kiyya, obboleessa kiyya. Inshallah jedhi gaa, inshallah Rabbi irratti naa jabeessi gaa, hoggas gallalle amma boru galu yaana. Hai, guyyaa iidaa achitti Allahu akbar, Allahu akbar jettanii takbiiraa achitti maaliif galtu? Khayrii dalaganna, haadha manaa ayyaanne, amma ji'a tokko guutee as turre. Wallahi ati garuu nama gaariidha. Haadha manaa dhabuun ta'e hin deemne. Ati nama gaariidhaan siin jedhan qansi arketti gaa Rabbiitu beeka. Hayi, booniyyee hunda du'aayii gootee bar, wallahi maasha Allah, sirraa jaaladhe. Nama musliimaa jechuun nama akka keetii kana kun olaal. Ani akka nama dhiira garii haadha manaa ilmaan meeqarraa horee dagatu isa ani miti, hiikee bakka zalaalam hin dubbifne tokko garte akkasii miti. Ani nama wajjin yookaan naman jaaladhee ni kaarraa qabu tokko yaa akkas godhuun fedhaati. هذا ليس صحيحة. Yes. Egaa. Akkamati, nagaa qabdaa, fayyaadha? Yeah? شوف مظبوط ولا لا؟ لا لا لا. انت ما يكون في تعليق. Egaa. Eh? Akkamati, nagaa qabdaa? Nagaan qaban nan nageenya waa'ee naan jee. Dhagee bar, dhagee bar, ee bar, si si himee bar, ee ishee amma nama hedduu jira bar, koo kun ammallee jaartii taani bungoone maaliif booni jedha du'aayi godhaa. Wallahi dhaggeeffadhu. Wallahi laazim ta Rabbiin arku jechuun haalaan na gammachiiste. Booniyyeedhaaf du'aayin godhuun kan nam tokko tokko akka qoosatti, nam tokko tokko haa koflu malee jechuun bakka ilma namaa jechuun, nama musliimaa jechuun, nama akhlaaqa qabu jechuun akkana jechuudha. Nam An tokko jaartiin tiyya. Rahmata Rabbiin kennuuf yoo kadhatteef rakkoon koo Rabbiitu rahmata kannaa, Rabbiitu kannaami waan barbaadne hundaa'u. Tokko tokko barka Rabbii kanaa sii kadhatu jira, ni beektaa. Ani hamtuu isheetti dhaga'uun fedhu, akka Rabbi bultii gaariitti ijaaruun fedha. Maasha Allah, maasha Allah, wallahi. Akkamati, mirqana qabdaa? Garuu jaartiin tantee hin hinaaftu. Laala antiyya, laal antiyya, yaa akkam fedhu waan nama asirratti waa tattaphadhee waa sees, alhamdulillahi, harka lafa jalaatiin itti bee waa hunda barsiisaa hin beeyti. Tiyya akka nama dhalaa miidiyaa kana kanatti miti. Yaa Amaluma amma kiyya fakkeenya jechuun anis hedduun hinaafu bir. Laa, tiyya tiyya akkasii miti. Fakkeenya kun kaa'u yoo ishii tana ni beeyti, akka amma dura jaartii tiyya ishii boniyyeen taatu turtes ni beeyti waan ta'eef waan Maasha Allah, wallahi. Wallahi maasha Allah, maasha Allah. Akkasan, akkamati? Nagaa wallahi maaki hin sobinii. Hin sobu garuu hin sobu. Eenye? Xiqqoo imaana kana hin qabani beektani. Rabbiin imaana naa kennee jira wallahi alhamdulillah rabbil alamin. Imaana xiqqoo qalbii nama hin guunne takka hin qaba amma Rabbiin naa jabeessu malee. Ni Ati obsaanii miskiina qabu bar garaa. beektani. Ati miskiina bar garaa garaa qulqulluudha. Yaa boo Rabbii makkaa san naa geessu harkuma qabadhee Rabbi naa fudhatu wallahi achumatti naa Maaliin ajjeesu inshaallah. jedhee dawwalee gaafadha bureessa kiyya qaali. Osoo Rabbiin kiyya laal manuma Keenki isaa san kamaali dhaqee toobadhee jechuu achuman na fudhate Rabbiin kiyya wallahi ni ah osuma boru dhaqee akkana toobadhee achumatti na fudhate ruuhii tiyya. Miskiina Rabbi hanga ilmaan akka keetii kana dhalti waan akkanaaf itti hin kadhatinne. Lakki lakki aboo hayya achi dhaqeetiin jannata keessa jiraachuu fedhaani. San booda ibsaa ibsaa jannata keessatti Rabbi gaafadha akka fiduuf akka fiduun. Atamma ibsaa dhalaa biraatiif dhiifte jechuudha bar. Waatiin tun garaa nama jijjabaata. Ay jireenya addunyaa kun kijibaadhis. Dhalaa biraatiif dhiifte jechuudha. Akkas jechaa jira. Afaanumaan jetta malee hin jettu dhiis. Hai. Aboo gaafa duute bar haadhaaf ilmoon wal haatinuu ilmoon beektu jaanii miire. Jaaniin maal dhugaadha. Lakkii Jaanii kana maal dhiisne isaan? lakkii akkasii miti akkasii miti warra waa hin dalagatin tol hin beekne malee jaarsa fi jaartiin asirratti khayrii carraaqatan addan bayan. Yoo warra jechuun gaa warra rabbii ta'an warra jannataa ta'an Erfoonni jannata kiyya keessa wal maallaqaan hin argarre. bite. Ni Qasaban billaahi wa billaahi wa tallaahi maallaqa maallaqa kiyya iyyaan hin bite. Dheengaddan bite. Wayi. Wallaahi alaa boo. Aboo rabbiin jannata san nu haa kennu wallahi rabbiin. Aboo rabbiin jannata nu haa kennu. Mucaa danqaramaa kanaan eeyyisiisaa jira maayiki. Eenyu kun sa? Zamaanoo akka Qureeshii. yaa zamaanoo Erfoonan gurraa qaba hin dhagahu yaa sagalee. rabbii kiyya namni jijjiirame. Jirjiirame bar. Aboo Irraa gidee akka banuun fuula kan geeraa Naa- rabbii waan si araarame natti fakkaataati. Achumatti hafi. Hin galin. Zamana baantamaana. Zamaanoo. Zamaanoo maal si godhe miyyoo? Kun olaale eegalee aboo mana rabbii tuuxee gaa dhiisi gaa waan takka hin dubbatin. Dubartuu sana Itoophiyaa sana. Maayikii teenya micattii biskita san hin beekte. Wayii na wallaale wallahi na wallaaltullee haqa qabdara namni mana rabbii. Obboleessa kiyya biskita teenya san hin beektu miyyoo akka qashtii maayikii. Dhiisi irra laalu nama nama toobatee dhufu irra laalu toobatee dhufe amma mucaan. Maal himu? Ee maayikush maayikush. Maakuushitti beeku ati bar maqaa nama. Okay aayye maayikish. Aayye bakka addimi maayikusha. Maqaa maakiidhaa qubee afuritti gingisuu maal? Maayikusha. Aayye maayikish. Maakiishi maaqandii wayyu maaqandii. Maayikush. Aboo qaallichi kun maal ta'e? Aboo ati ammallee achi deemtee rabshaa goota subhaanallah rabbi si haa dhiisu wallaahi laazim. Nutu bara jijjiiramnee taati makkaa dheexeetiti naan loluu barbaaddaa isaa ajaa'iba bara. Akkana akka bara akka akka inni jee dhageessee ati. Maqaa hin dabsinii jedhee baraanaa maayikush maayikish maayikishaan jeen sirrii miti naan jedhe sirreessi naan jechaa jira harfiidha na karaa isi barbaadan sa. Sa inni maaltu akka gabbise kaabaa inni toobachuudhaa fi kaabaa dhaqe moo eessa dhaqe sa? Maaltu akkanas godhe? Ariichoon gabbi nama dhiira akkamiin laata somanaan? Subhaanallah si siisa akkana taa'u jira. Awwa deemati. Wallahi laala dhiira laati somanaan. Dhiira laalti hin jenne. Siisa. Aboo ati aboo ati numa ati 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 anu Ajaa'iba wallahi dhiira laalti hin jenne. Ishaa Allah siita akka taa'u jira maal akka laalu barbaada girgiddaa akkatti girgidda laala girgidda laalee dubbata. Kan du'aa dalagu. Bara ati dhugaa rabbi miyyoon dhuga baante ati ibaadaa badhifte moo gabbina badhifte tokko. Ajaa'iba bara. Namni Bishaan santi si gabbise bishaan zamzam san. Masha Allah. Maayikush. Yaa Rabbi gadaamessa ishee keessaa ilmoo.